Initiative misoma avocado berkumulamaf kudato korumi ati galame dinagde konambula oyesut tijra. Ugota sedangkan nini telafi hektar kum jafi ibatokov digdami sagaliriti avocado sanyi filatama has jada muisomsun alergini se galame. Kunambultoni dur omisha avocado makamale imbekne misoma kanarra galit antamwe galan. Bikiltun avocado bilisam motumman konambultota av diesunammo. Omishtota kanneen onnachiisuun misooma kanarratti akka xiyyeeffatan godhe. Qonnaan bultoonni aanaalumee xaafiif gosoota midhaan biroo oomishaa turan avokaadoo oomishuu eegaluu isaaniitiin galiin argatan haalaan dabaleef. Aanaa kanatti qonnaan bultoonni 135 lafa hektaara 45 irratti avokaadoo sanyii filatamaa oomishaa jiru. Kanneen keessaa qonnaan bulaatu faalamuu fi tasfa'ee badhaadha lafa hektaara 3 walakkaa irratti avokaadoo oomishan. Oomisha isaanii kana yeroo calqabaatiif biyya Ispeenitti erguun galii fooyyee argachuudha himu. Qonnaan bulaatu faalamuu lafa hektaara 1 walakkaa irratti oomishuun galii nama argachaa jiran hojii caaluuf isaan onnachiise. Avokaadoon bu'aa qaba gaafi hin qabu bu'aa qaba. Kanaaf dhaabnee hektaara tokko keessa 5-5 dhaabnan 1400 dhaabda. Amma 1400 dhaabdee raawwattee galgala karrama cufneeti 1410 nu gurguttumee gare waggaatti miliyoona 4. Innaa ijoollumtuu akka barriin tuqne gootaa hin lakkoofta. Kanaaf abdii gaariidha jechuudha. Qonnaan bulaa tasfa'ee badhaadhaas lafa hektaara 2 irratti sanyii avokaadoo kan oomishanii oomisha bara calqabaa gabaa alaatti ergan irraa birrii 1,887 argatan. Oomisha isaanii gabaa alaatti erguun gabaa biyya keessaa irrattis jijjiirama fiduuf himu. Mirxa zarii kana Aasiyaan jedhamu nuu kennan. Isa ogaa nuu kennan amma babal'isee too kana Aasii kana dhaabna. Aasii kana dhaabnee ogaa 3tti nuu ga'ee. Ogaa 3tti immoo bara dabre kana karaa alaa akka haala mijeechinee karaa alaa ceesisnu mootummaas maalis ittiinis haala kana mijeechanii karaa nuu qabsiisanii karaa alaa karaa Ispeenii ceesisan. Ceesisannee baay'ee gabaan isaa duraa irra immoo baay'ee nuuf fooyya'ee gabumti biyya keessatu isa laalame gabaan biyya keessatti illee nuu ka'ee isarraa laallee amma baran immoo baay'ee itti bal'isee dhaabaa jirra. Haala qonnaan bultoonni avokaadoo kana oomishaa jiraniin lafa hektaara 1 irraa hundee 400 dhaabuun. Waggaatti marsaa 2 oomisha walitti qabuun avokaadoo kuntaala 1,200 argachaa jiru. Oomisha kana caalaatti jabeessuuf biqiltuun avokaadoo biyya keessatti baay'ifamaa jiraachuudha. Ragaa waajjira qonnaa godina Shawaa Baharaa arganne kan mirkaneessu. Ulaagaa misoomni avokaadoo barbaadu guutuun qixaan oomishuun gabaa biyya keessaa qofa osoo hin taane gabaa alaatti erguun eegalameera jedhan itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Shawaa Baabboo Masfin Tashooma. Oomishni isaa ga'ee jira, ekspoortiif ga'aa jira. Soo isa kana jalqaba leenjiin kennama qonnaan bulaaf. Akkamitti oomishti isaa sassaabamaa beekoo ekspoortii istaandaardii eeguu qaba. Gloobaal gaappii jedhamee wanti hojjetamu tokko jira. Isa san ulaagaa isaa guutuu qaba waan ta'eef akkamitti funaanamaa isa kamtu magaalaa addunyaatiif ta'a akkamitti eenyuuf maal waan jedhu san yeroo funaanamu yeroo guramu yeroo sirraa'u akkamitti ulaagaa qaba. Ulaagaa san tireeningii qonnaan bulaaf kennamee jira. Qaamni adda addaas dhufee isa kana konfirmu godhee jira. Sarara dhaabbanneeti oomisha tilmaamnee jira. Almoos gara kuntaala 3000 ol ta'u barana ekspoortiin goona jenneeti hojjechaa jirru. Bara darbe oomisha avokaadoo toonii 20 biyya Ispeenitti erguun sharafa alaa argamu eegale bara kana gara toonii 1,000 guddisuuf hojiitti jirraa kan jedhan ammoo hoogganaa itti aanaa biiroo qonnaa Oromiyaa Obbo Mohaammad Saani Amiini. Godinaalee Oromiyaa Jimmaa Wallaggaa Bahaa fi Lixa Wallaggaa fi akkasumas Shawaa Bahaa kana keessatti bal'inaan jechuudha oomishatti galanii hoggaa kana toonii 1,000 yoo xiqqaate biyya alaatti erguudhaaf yeroo ammaan tana alergitoota baay'eedhaan wajjin haala gatii isaatii fi haala adeemsa inni itti ergamu irratti waliigaltee irra ga'aa kan jiru waan ta'eef ji'a tokko booda guuturraa guututti walitti qabnee naannoo toonii kana ga'u toonii 1,000 kana biyya alaatti erguudhaan doolaara biyya alaa biyya teenya hudhee qabee jiru kana hanga tokko ni fura kan jedhu abdii qabna. Avokaadoon godinaalee Oromiyaa 18 keessatti misoomaa jira.